قدنا ديمقراسيا الدنيا كنا كيسات ميديا لين قماتشي سانقبان أولانان ميديا لين أفان رومو في أمت رومو قدو غليسة قول أتاني بنامن يرو باية اتفوفين سات أبو في فاتي أمتي جغم أوديف فنون أرغا شوكب قوتو لابون بفا غرا غران أكراكوت نكافم غازت إسا أولان سواكما يرو أما تلفزيون أوروميا بروركاستينج سيرفيس OBS راكان هجتو راكو وان قدنا ميديا أفان رومون هجتاني حالا كنا نبسا تكوفا دفاتين مسانير راكون سياسا ورمور رجرو إباساني رتكو دير جدي يادك راكو دينك دي راكوني دندي تيو كان مو قماران هوقنا مودابو راكو وانغر قدو ميديا ورمو هوداني كاباني دا جديتني ياد راكو إسان كابان كيسا راكو دينك دي نافكاستيتي جرتا دينك ديتين أماني مالفو تبوتي دادابي كابي يساني تو أمتا وجين والي مدالو مو ماين راكونسا باين ساني راكو كيساتو ماماني واري كاني مو فدي داف نموتو ما توكا سمتي تين يادة ساني يبساچو دافي كوباني واني هجتان كان غرا بيزنسي تيو كان غرا دينك دي تججيرو دافي غدو تون تايني يرو باي نموتو ما ميرو ما كيسا غالاني كاني ومنتو جيرو توكو توكو يچو داون داساني تاو باتو اني لما فامو هبنو نمتي واي ميديا رت جيرو دادة بارا ديتي يادة ومتا كينا براتي إني قد دافي باية جمان مو ميديا لير سببوتا الدداتيني قبيي ساني فو يسو ددبون سدركاو من دكون غما سياساتين غما دي نقديتين أكاسم غما حوا سماتين الرغي كم مدالو ميتي جديتين يادا أكاكوت غازت إستو جالتو تفو ومن راكان هجدتو مدى غاليد أبون ميديا لي أفان رومو أكاهين قد نف يوكان يروت أيروت تكاچو فمنف سببا كتا إيفي kan nembro yom muhimtu akas jetti medigali media sami ngudetu qabu ranke akarakute ko tikana kaasu ndendilla demokrati nemmo media to ko ba fadabatu turako hawasi ti sikuru gama siyasa ti gama adiyati gama hatu ma ti jirsan furu afkan abatu ma to ti garu yero amma kanu tilalla ma jiru media to ko fukani gendetti gantu yo kamo partli siyasa ti gantu shini ميديان تكو أبتيت في فيزا كنت واني فيز إبا قبجي نعم ناكا تشتو قامونا ما أقوما ميديان كي سجروتي غازت إيسا للي سالمو غازت إيسا توتت إيهن ميديا هارا مكا ويرتو جلمون هندساني هجي جلقا باجران كيسا توك ميديا لين أفان أرومون هجتن جلقا باقران نور رتو سو هنون دائم بنامون كوفاتي في سانسات الوهيما ومن يورمون تفايدما ميديا رتو توكو hankin jira jadejin amana inni lammata ammo miidiyaalinti abdiya kan seenaa biyyattii keessatti waggaa dhaabbatanii hirkatoodha yookaan abootii qabeenyaatti hirkata yookaan mootummaatti hirkata yookaan ammoo qaamolee mormituu paartii biyyattii hirkata inni tokko miidiyaan gaafa dhaabbatuun barbaachisummaa miidiyaa irratti ka uummata irratti hojjetu irratti qorannoon geggeeffamuu qaba Miidiyaaleen fedhii namoota dhuunfaa giddu galeessa godhachuun hundaa'uun akka daandii dheeraa hin imalle isaan taasisuu dubbata. Gaazexeessaa Caalaa Barakaa yeroo ammaa Addis Miidiyaa Neetworkiif kan hojjetu. Miidiyaalee kanneen yoo ilaallu kanneen dhuunfaa kana yoo ilaallu baay'ee isaanii haalumti hundeeffama isaanii jalqabarratti ogummaa miidiyaa qorannoo jabaa gadi fageenyaan geggeeffamee ogummaa miidiyaa sanaatiin maramanii haalli qabatamaan biyya keessa jiru laallamee xiinxala godhameeni miti baay'een isaanii kan hundaa'anu miidiyaaleen fedhii gaggabaa warratti fa'aa warreen hundaa'anii yaadanii hundaa'antu baay'eetu mul'ata. Hawaasa keenya yoo ilaaltu immoo hawaasni keenya miidiyaa irraa amantaa guddaa qaba. Keessumattuu lafa dhufnee yoo ilaalle baadiyyaa fa'aatti miidiyaatu akkas jedhee yookaan immoo raadiyoon akkas jedhee jedhu amantaa guddaa irraa qaba hawaasni. Bifa sanaan immoo wantoota hawaasa amansiisuu danda'an qabiyya hawaasa amansiisuu danda'an dhiyeessuu waan baalaansii ta'e dhiyeessuu yookiin madaala isaa waan eegedha madaala gaaf jennu waan gamaa gamana jiru madaalchisuudha. Maayizoo mootummaan waan ana qofa calaqqisiisu yookiin immoo waan ani barbaadu qofa naa lallabaa yookiin immoo naa dhiyeessaa hin jedhu garuu waan misooma ta'e qofa lallabuu waan rakkoo hawaasa keessa jiru. Hanqinoota qaama raawwachiiftu mootummaa bira jiru tuquun akka waan hin danda'amneetti barsiifata akkasii kanatu ture
kan warra ka'uudhaan yaada san keessaa sammuu ofii keessatti qabachuun ogeessonni baay'een san keessa bahuu dadhabuun hin mul'ata miidiyaalee mootummaa keessatti. Miidiyaaleen yeroo hundaan namoota ogummaa miidiyaa qabaniin hoogganamuu dhabu akkasumas kanneen gaazexeessaa jedhamanii hojjetan ogummaa miidiyaa dhabuun rakkoo isa biraa ta'uu himti caaltuun. Miidiyaaleen baay'een gaafa argaman maranii dandeettii dhuma kunoo kennaa qofa waan qabuuf gaazexeessaa yeroo ta'aa jirutu jira. Gaazexeessonni hedduun isaanii ogummaa miidiyaa hin qabani. Namni fedhi yookaan immoo dandeettii dhuma kennaa waan qabuuf qofa gaazexeessaa ta'ee TV yookaan immoo reediyoo irratti argaa jirra. Kunis immoo miidiyaa gama tokkoon hin miidha jedhee amana. Kan biraa dhumarratti kan cikaasuu barbaadu akka gaazexeessituu dubartiitti dubartoonni beektaa yeroo baay'ee waan tokko akkas gochuu danda'anii gaafa TV dubbattis ilaaltu ergaa kan ta'e kan haala salphaa ta'een uummata biraan gahuu hin dandeessaa. Keessumayyuu dubartoonni ogummaa gaazexeessummaa qaban hedduun isaanii hin jirani. Yaada caaltuu kana kan deeggaru Olaansaa Waaquma akkas jechuun ibsa. Akka ogeessaatti akkani nama ogummaa kana keessa jirutti gaafa ilaalu bu'uura bu'aa miidiyaadha isaan jechisiisu sadarkaan isaanitti jirantu jiru jechuun ni danda'ama jechuudha. Miidiyaaleen silaa kan isaanii hojjechuu qabanii ni beeksisu odeeffannoo kennuu ni barsiisu turani. Harki caalaan isaanii propagandaa garee isaan hundeessee fakkaatu hundumti isaanii. Addunyaa irratti miidiyaan amaluma akkasii kana qaba. Garuu kan isaan kan keenya harki caalaan isaanii keessaa ba'aniitu kan isaan deeman jechuudha. Amma mootummaa fi dhaabbilee isaan hundeesse kana qofa yoo ta'u ta'in namoota dhuunfaa kan faarsaa oolantu jiru jechuu ni dandeenya. Guddina dinagdee fi dimokiraasiyaatti jettu sana caalayyuu garee wayii qabatanii kanneen faarsaa oolantu jiru. Suni tarii. Haalli biyyi keenya keessa jirtus wantoota kanaaf dhiibbaa uumeera jedheetti yaada. Inni biraan immoo yaaddoo guddaa nama miidiyaa irrayyuu jira jedhe akka fiikooti ani yaadu namni hundumtuu ogeessa akka ogeessa miidiyaatti of ilaalaa jirachuudha. Maallaqa qabaattee jennaan biyya kanatti amma ati televizyiinii banattee yookaan miidiyaa qabattee waan barbaadde akkuma barbaaddetti hojjechuu dandeessa waan ta'eef silaa kan ta'uu qabu miidiyaaleen loogii malee qaama hunda uummata kan tajaajilu ta'anii hojjechuudha qabu. Miidiyaaleen afaan Oromoon hojjetan keessuma kanneen dhuunfaa bakkaa fi namoota garaagaraan hundeeffaman silaa bakka tokkotti dhufanii humna guddaa tokko uumuu yoo danda'an gaariidhaa fi lakkii ammayyuu Oromoon akka baay'inaa fi bal'ina isaatti miidiyaan baay'een isa barbaachisa yaadota jedhan irratti Olaansaaf yommuu ibsan. Miidiyaaleen bittimanii olii gadi namni hundumtuu asumatti dhadhaabuun sirrii miti jedheetti yaada. Gar tokkotti dhufanii humna godhatanii otoo hojjetanii sirriin inni wayyaa qabu ammatti jedheetti yaada. Baay'inni miidiyaa dhuguma baay'ina uummata Oromoo wajjin kan walgitu miti baay'inni miidiyaan har'a jiru kun. Taa'us garuu. Guddinni siyaas dinagdee akkan jalqabasiin jedhe uummanni kun har'arra jiru immoo baay'ina isaa caala qabiyyee uummata kana gara fuulduraatti ceesisu kan waan haaraa fidee dhufu barbaadaa jiru. Akkuma jalqabasiin jedhe qabiyyee miidiyaaleen amma qaban yookaan immoo kan wanti isaan tamsaasanii harki caalaansaa wal fakkaata. Olmoosi tokkodha jechuun ni danda'ama. Maqaa sagantaa dabarsanii illee iddootti walirraa qooddatantu jira jechuudha. Qabiyyee wal fakkaachuu dhiisii. Maqumti wal fakkaatu illee miidiyaa adda addaa irra iddootti jirutu jira jechuudha. Caaltuu Tafoo fi Caalaa Baarakaas dhimmuma kana irratti gaafatamanii. Namni tokko gaafa hojii tokkotti galu waan san itti fuufsisee galmaan ga'ee hawaasa kiyyas uummata kiyyas gargaaree jijjiirama wayii hin fida jedheeti malee kan hojii tokkotti galu har'a banee yookaan immoo bocuufuuf miti. Haa ta'uti garuu rakkoo maallaqaa irra kan ka'e akkuma duratti kaasee kan rakkoowwan garaagaraa irra kan ka'e dhaabbanni tokko banamee ka'e deebi'ee cufuu danda'a. Wanti haasa'amuu fi wanti keessa jiru immoo garaagara. Fakkeenyaaf miidiyaan tokko dhaabbatee. Miidiyaa san jabeessanii dhaabu qofa osoo hin taane baay'inni miidiyaa gaarii ta'e osoo jiru haalumti siyaasaa yeroo ammaa kana keessa jirullee rakkisaadha. Sunis dhiibbaa guddaa waan ta'eef sanirra kan deddeebi'ee kaasuu fi wanti alatti jedhamuu fi wanti keessa jiru immoo garaagara. Dhugaadha amma hamma sabni kun ga'uu fi miidiyaan amma jiru saba kana hin madaala yoo jenne hin madaalu. Garuu walitti dhufanii humna jabeeffatanii. Humna guddaadhaan miidiyaa jajjabaa
kan saba kana madaalu yoo ijaarani sunis waan hammeenya qabu natti hin fakkaatu irra caalatti cimee deema malee garuummoo yoo amma yaanni namaa garagara fedhiin namaas garagara fedhii garagaraa kana keessummeessuu kan danda'u pilaatformiin yookiin miidiyaan garagaraa kana keessummeessuu danda'u yoo jiraate inni kaan bashannana irratti fuulleffachuu danda'a. Inni kaan biizinasii irratti fuulleffachuu danda'a. Keessummoota koo Caaltuu Tafoo OMN irra Lalisaa Alamuu Miidiyaa Wiirtuu irra Caalaa Barakaa Addis Miidiyaa Neetwoorkii irra Olaansaa Waaqumaa OBS irra guddaan isin galateeffadha. An Mitikuu Fiqaaduuti.